Ani Bosonuu Fiqaaduun jedhama. Hojjettuu misooma qonnaa ganda addaa tarreeti. Sanyii raafuu maramaa facaasuudhaaf deemaa jirra waan ta'eef isinillee akka nu hordoftan jenna. Qaba hojii kan dursa deemuudhaaf maqaa keessaa nuti hima. Maqaan kiyya Aadde Sayyidaa Haruun jedhama. Gandardaa Tarree keessatti argama. Zoonii Lammata garee Afraffaa keessatti argama. Beellama keenyaatiif waan dhufneef beellama keessaa irratti ammootu raafuu maramaa manduu gubbaatu jechuu dhufne waan ta'eef keessa raafi isin qophooftee jirtu? Qophoofnee jirra. Akkuma beellama keenya sanumaaf teennee isin eegaa jirra. Gaariidha. Meeshaa maal fa'aa qopheeffatte nutti agarsiisa? Wanni qopheeffanne kana mana maramaa qopheeffannee jiru. Yeetira waliin, akaafaa waliin waan itti hojjetamu hunda qopheeffannee isin eegaa jirra. Ayyee baay'ee gaariidha. Akkuma isin jennetti qopheeffattee jirta waan ta'eedhaaf raafuu maramaa manduroo dubbatu jechuudha waan ta'eef akkasuma amma immoo deemnee haa facaasnu kaasanii ta'e. Ayyee ayyaanee qopheeffannee galeenya. Isin eegaa jirra. Kunoo madabii baafannee waan jirru haaluma kanaan akkaataa irra hojjennu waliin isin eegaa jirra qophoofne. Gaariidha waan ta'eef madaba isin qopheeffatan ammaaf hagaluma? Haganuma kan duubee kiyya irratti wanni qopheeffatu lafti na geette haganuma. Mee akka qonnaan bulaa dura tokkootti faayidaa raafuu maramaa kan ibsuu dandeessu? Isin ibsuu danda'a. Tokkoffaa raafuu maramaa manduubee kiyya irratti qopheeffadhee waan jiruuf gabaa irra dhiyeessee oomisha kiyya na gargaara galii irraa galfadhee waan ta'eef lammata dikeen isaa raafuu kun baalli waan adda addaa waan bu'uuf lafa tiyyaaf bilcha laxaa'oo nyaataa bulanaaf faayidaa bareeda qabu jecha. Lafa manduubee gaaroo kan jedhamu hawaa kanarratti galii bareeda waan irraa argadduuf galii alarraa naa galu waliin dabalata. Akka naa ta'uuf irratti oomishee itti fayyadamaa jira. Baay'ee gaariidha. Madaba keessanii akkamitti qopheeffattan? Kanuma haalli itti qopheeffanne kanuma. Haaluma kanaaf arjan kanaan madabii waan qopheeffattee jiruuf asirraa akkana meetira takka kanarraa akkanatti meetira shan. Lafarraa ol ka'iinsa akkana madabiin dheerina tokkorraa haga sadii kana qopheeffattee. Hayyee baay'ee gaariidha. Akkaataa madabii itti baafattanii mee amma immoo raafuu maramaa kana facaasuudhaaf akkamitti sarara baafattu? Sarara keenya kun akkuma agartan kanatti saantiimeetira 15 akkanumatti sararree sararuma kanaan deemnee akkanumatti maraa sararannee asirra. Mee amma haala kamii facaasuu dandeenyaa? Sanyii sannaa keenyaa haalatti facaasuu dandeenyuu si argisiisna. Boo kana keessa gadi fageenyi saantiimeetira takka. Addaan fageenyi ammoo saantiimeetira 2-3. Asumarra akkaan addaan musnee facaasa. Baay'ee kun haaluma kanaan sarara keessatti faca'a. Erga facaafnee irraa baane ammoo biyyee uffifama. Biyyee uffisuu qabnaa biyyee. Meentalaa bishaan sannaa kee? Bishaan kan akkanumatti obaafnee waan jirruuf arga inni jiidhutti irra deemne obaafnaa sa'aatii inni dhufee irraa bahetti baalarraa. Thank you.
amille bala muzi gova irrafa amma mo bala kana wani rafnuf me tala bala kana ke mo bala kana kana rafni on jiru akagze saati ni dikile gara oru darbu gauti galgala galgala bishan obasa aye baye gari dar se to jetta wanta e amma mo me guya me patti asir rafune edo braf tasne tu dan kana rahaga sodoma madavi kana ra bakka bira ko pesne atiratti o misha kana dabar fanne ikin faya danna aye baye gari da amma mo me dubarta birati akami da bastuf irga garan dubarta birati da bastu garo do du bhaga ka banitti namu hunu sadadda wan juru rafa afate gomana marama atau goti kinni wan hunda atau timanti ma atau garo si facafatte hagana akasin rafa yadam tu omishne kana ga da da balata nuji do kesa tifa yadam tanje da barsa haye mutallo gari nu ke tawan ta ebisini kana fa motu konnan bula bura bura demne de masa bela bura wan kamnu kana ku singala to ha singala to Sana hadin nada gefile bere tinya lukunta kan